الله يا سلام إنما قوت اللي واخاتي واشك شكتي لا صا إنتي وقعتي أها يوم بتد وبوليتيتي أنا عمتي سيالة تيفر بوليتيتي أي والله بوليتيتي أنا جالس إيش يصير قلا تاكا لا مسدي حبيبتي عشتي دي هم تاسي حبيبتي سمكين كاسي أصبرت حبيبتي ماكين إيفا مسكتها نينا كاتي شالتي أتي أكافي دي دي هم سكافنا فيتو كيبل تي فيتو ديفتي آخر دبر أواسوا نار كاوري تلا لكن يوهان ديسي خلاص أدب ببرايانو وفجأة ما تو في أصبر ولا قد أسمع ما تو في جالجي تاي يا أقول الناس mana karamini ja chalji thai baka chala ashiti dia habibti difama gudda se ga fatam zanke refontana live sente live turte na dina ya dina bu khedi etuna raarte animo se arso yenjala do baye difama gudda se ga fatta ati anaaf qaalii waan ta'eef tasna harkaati si aarse malee jireenya kiyya keessatti si aarsuu jaalladhu. Ashitti jechuun ijaa, ashitti jechuun jiruu tiyya jala aarsuun anaaf dogongoraa. Ani si aarsuu sanitti ifiifuu gaddeetiin ture. Osoon bira jiraadhee saa isii liibii seentee namni dilii akkasitti taa'ee daawwatu sani osoon bira jiraadhee hamilee isii eegee waan jaamu na dhagaamee ture. Ashitti tiyya bareeddu tiyya baay'ee si jaalladha. Bakka guddaa si qaba. Dhiifama guddaa si gaafadha. Jiruu tiyyaa fi keessatti dogongorii tasa uumamu dogongora xixiqqishaa tasa dhufu malee jaalladheetii miti. Ani baay'ee si jaalladha. Ati anaa fi hayaata jiruu tiyyaati. Urjii rabbii lafa tanatti anaan badhaase. Urjii rabbii ana biratti haasa Oromoo badhaase. Ati kabajamtuudha. Nama kabajamaa fi jaallatamaa kana jala aarsu fayyatti ifama guddaa si gaafadha. Yaa warqii yaa daa'imandi. Yaa ija tiyya. Yaa bisii bisilee. Kam habiibti diyaa. Si jaalladha bana. Ati koi hin dubbatin ati dubbatin caljii harka keetirra zanaa jira akka waan laphee dhiira ciisaa jirtu. Ishee as keessa yaa'u ija gudunfadhu ija gudunfadhu as keessa yaa'u. Yaa ani Hamzaani badha ani jalqaba irratti anuma kanaa rabbi si badhaase maaliif nama hagana kabajasii qabu. Hamza suuraa nakaase ati booyi ani kol ani akkana zannata screenshot godhe. Aficha wanti sirraa haqa akka tolchanii si kaasan. Ati akkana makassaree ta'e mara waliin ta'e kana ta'e Eeshi gammadi mee akkam jaa mataa qabadha. Wayini kiyyarraa kaaste. Rakkoon qaba akkanumas yaa godhan. Garaagarummaa arguu qaba sabni koo rakkoo qaba. Awwanni balleessee maali akka suuraa si haasaa malee awwanni jibbee balleessee. Nakaasee walla yoo namni nakaasee itti nakaasaa jedhe irra. Amma adabbii. Maa viidiyoo waraabaa jira maa rakkoo qaba ijoollee viidiyoo kan rakka qabattee. Nagas. Eeshi. Bisa afur godha anaa gize lama bicha. Oh nama baay'ee jira jechuudha barache. Oh my god. Bisa takka bicha akkana godha. Discount. Mujee badiri waan ijaan tuqaa suutii kasi haasoo takka. Bakka harkaan. Abiyyee. Dhugaa wal bira maa jettee Saliyaa. Dhugaa wal bira bareedu. Hundee wal bira bareedu miti barra bumaatu daawuloo wal bira nu godhe turi ammaa miti. Xiqqoo adda na tursee nu fide malee. Meetu taaptaa birree meetu. Wai taaptaa miidhaa. Taaptaa mana kiyyaa kanaa dhiitaa. Abiyyee.
abdiyyee jalaa banna abdiyyee gista kanaa jalaa bannu ana jalaa miliinee gista kaarifachiifnu garaas nyaatee ana beeka waan itti hiyyeef ana beeka garaas nyaatee garana nyaatee ana beekame abdiyyee wallahi wala abdiyyee wala sibiya qaba eenyu kan taate sibiya qaba kismata kan waasitti baabara bala biyyarra bara abdiyyee mangistii bara ati bara tokko nu taate ati kun yaa abdiyyee bara tokko nu taate amma dhibba shan kan dura dhibba shanii san kan ta'aniituma waan biraatti hidhaata dhibba shan akka banamu dafaagaa dhibba shan abdii jaatuma irra gadhee yaa dhibba shan yoo si dhagisuma takka baname dhibba shan yaadannoon barata jira yaa salaam kumaana bara abdii kiyya bara tokko nu taate bara osoo bara ati kunan taate ati kun yaadannoo achi dheedhi ati arraba asii garbaamta barate dabilii amma dabilii wanni takka taate darbitu asin dheetu laalama yaa salaa dabilii kanaan ammallee akka waan onu bira kutarra yaa ummu yaaya jabaa dhugaa waa wayyaa akka dabilii jabeessa fudhataka maasalaam bye bye maasalaam dabilii kanaan abara nagayatti adabbiin abarreessaa minum kiu jedhee afeera amma kaa kiu jechuun taayimii dhuunfaa oo yaadannoo kudha afur geesse mucaa yaadannoo yaa rabbi yakhi wayraa rabbii kiyya torgaree fitina gubde wallahi amma na keessaa bayaa jirti habibti darra garmaam taayidosto wallahi gubadhu meemsa wayyaa rabbii kiyya jedhe wayyaa rabbii kiyya eshi gammaddeeti jaartii kiyya tokko raamala bashannanaa tokko abdii bara tasna goota garuwaati osuma adabdu garuu tasna goota sanii jedhee adabbii lash godha jettee yaadi habibtiye dibichoonni kiyya hundi as jirti bara dursaa qofaa milikee citaa malee arra hundi as jirti dhuma kana way nyaadha maamsaa ta'e naegaaf ta'e namni urgaree bitina boocisaa ture hundi diina yaa sala habibti qoy gaala akkas hin jaamu laa yaadannoo welkaamasti abdiyyee bara ati dhugumaan kabiira bara ati dhugumaan guddaa bara ni dandeessa wasi hin jebar ni dandeessa bara waa dursi bilaash siin hin jebar ni dandeessa habibti nagafa dhugaa fi kee yoo barbaadde nagan ta'e maaf mushkila maandee mushkila maafi farqmaa'ee yaani yaa salaa sidii settee yaaddaa silaati yaani waan feete yoo na adabdu maafi farqmaa'ee yaani is okay adabbiin harkaan gaa isin harkaan hin taa'in harkaan adabbiin tokkoffaan itti garuu dubartii mana namaatiif falmatu takkatti hidhamna duniyaa tanarra hin adabin jaakam yaa abdii kiyya eegaati jetti numaan dhiisa kaawaa nama biraatii barsiijjee bargaafii gaafadha baabaa hin adabin laa ilaa gaafii gaafachuu deemaa bara faashishoo innaa jaartiin jabaatee faashishoo nama durutu hojjetti jettee namoonni tokko yaadannoo way jaartiin jabaatee faashishoo nama durutu hojjetti yaa rakkoon qabnaa nama yaamtee hojjetta bas wal maatta dhaabbadhu jedhini ijoolleen tokko namni garii anuma wajji hawaa wal wakkii laa akkasiin jiru adabbii waan akkasii nama wajji qoosaa maala geedha namni tokko ambuloo gosi godhe wal maatta indee bar jaartiin tubbaa biyya kiyyaa bar jaartiin kiyyaa bara jaartiin keessa namni gisee haasee amma hin adabin dumaashi eshi abdii kiyya eegaa deemte dhiise maqaa wallaa eegaa deemte dhiise
Rabbu maatu mujiyoo tan isin bira kabajatti godhe gaa'e. Ani illee dhiisee bakka eegaa dhiyatte. Abadan namnummaan fedhe oo adabi jeen adabu eegaa jakkaratti. Bakka dhiisee gammadaama. Wanti haati hin dhuftu. Dhibba onnee sadii darbaayee. Abdii biyya wallaahi si jecha waa takkan godhu. Onnee lama naa kenna. Gammadaa bakka warri dumaashii teenya baga dhiiftettan gammadaatti harkaan taaftaa godhaa. Si habiibtiyyee. Onnee sadii hoogaa sadii bakka dabaa. Oh, rumah dia kau saya tetesi. Rumah dia kau saya tetesi.